ani eenyuutii gadiyyuu miti gaafa mana madaamii irraa ba'e miindaan kiyya ni dhaabbata. Gaafa miindaan koo dhaabbate immoo ani harka namaa hin ilaalu akkama nama tokkotti hojii mataa koo uummadhee nan hojjedha jettanii namoonni baay'een keessan guyyaa kaleessaa akkamitti akka yuutuubiin banamu akkamitti akka hojjetamu ulaagaalee inni nama barbaachisu nuuf himi abee nutis ni ejjannaa jettanii akkasuma namoonni baay'een immoo jechuudha gabaan yuutuubii yoo baay'ate namni anaan na laaluu hin jiru. Amma fakkeenyaaf jechuudha ani boqqolloo nyaadheen bula yoon ta'e boqqolloon geesse daaksisa gabaa boqqollootti. Ati immoo xaafii nyaattee bulta yoo taate xaafii gabaa xaafii geessitee daaksistee nyaattee bulta jechuudha. Inni xaafii gurguru si bira dhufa. Inni garbuu gurguru immoo ana bira dhufa. Yookiin inni boqqolloo gurguru ana bira dhufa. Akkasuma yuutuubii jechuun yaanni ilma namaa hundi hojiin ilma namaa hundi adda adda jechuudha. Laayiviin koo laayiviin kee waliin fakkaatu. Waan ani hojjedhuu fi waan ati hojjettu adda adda. Gaafa biyya galte ati waa'ee jireenya mana mataa kee keessaa hojjetta. Anis waa'ee jireenya mana mataa koo keessaa hojjedha. Naawoloojii yookiin beekumsa ani qabuun hojjedha. Atis beekumsa mataa kee hojjetta. Kanaafuu gabaan anaaf atsiin walitti nu fidee walitti nu buusu yookiin immoo gabaa koo hir'isee gabaa kee dabalu yookiin hankee dabalee hankoo hir'isuu hin jiru gonkumaa jechuudha. Inni kun immoo tooftaa wallaalu'a. Jarri tooftaa beeku warri kaan bara wal gargaarullee wal jajjabeessullee walitti himullee dhuguma faayidaa qaba hojjedhu waliin jedhu garuu hankeenyi walitti himani maaliif faayidaan qabuun no bu'aan qabuun nama dadhabsiisa nama nuffisiisa otoo nama nuffisiisee otoo hojiin kamiyyuu jechuudha. Otoo nama nuffisiisin otoo nama dadhabsiisin wanti lafaa fuudhamee akkas nyaatamu hin jiru. Dadhabdee aarsaa kaffalteeti kan ati nyaachuu dandeessu. Aarsaa kaffalte dadhabbii keeti immoo yoo nyaatte sitti mi'aaha jechuudha. Hatanii nyaachuurraa haqa namaa nyaachuurraa hojjetanii gaafa nyaatan hin mi'aaha jechuudha. Kanaafuu gaaffii keessan irratti jechuudha tokko tokkoon siniin deebisa. Nagaa Waaqayyoo siniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa warri mana kofaaraa taatan sabskraayibii godhaa. Akkasuma laayik godhaa viidiyoon koo akka nama bira ga'uuf illee sheer godhaa hiriyoota keessaniif isiniin jedha. Egaa gaaffilee kaleessa na gaggaafattan keessatti abee sabskraayibii meeqa irratti namaaf kaffalaa warra jettan gaaffii hedduu warri babarreessitan tokko tokkoon sinii deebisa jechuudha. yuutuubiin sabskraayibii inni itti sii kaffalu seera qaba yuutuubiin. Seera inni qabu viidiyoo mataa kee hojjechuu qabda. Viidiyoo koopiraayitii hin qabne viidiyoo qulqullina qabu viidiyoo mataa kee hannamaa waraabdee fiddatoon taane viidiyoo kan kee bilbila keedhaan kan waraabde piraankii haa ta'u nyaata irratti haa ta'u rifeensa irratti haa ta'u dandeettii hojii biraa haa ta'u dandeettii nama gorsuu haa ta'u dandeettii kamiyyuu haa ta'u viidiyoo kamiyyuu waraabe. Viidiyoon kee sagalee qulqullina qabaachuu qaba. Yeroo siin jedhu bakka wacaa keessa teessee akkasuma wantoota jeeqitii qaban siif hin eeyyamu. Viidiyoo qulqullina qabu. Akkasumas immoo viidiyoolee suukkaneessaa kan ta'an kanneen akka waa'ee lubbuu namaa kan ta'e kanneen akka dhiiga waan tokko tokko hin eeyyamu yuutuubiin. Isa kanarraa of eeggata yeroo viidiyoo jalqabdu jechuudha. Anuma namaa guurtee fiddeen keerra yoo goote gaafa monitaatu si qaba. Maaliif hojjette gaafa aqxee firiisa arguuf jettu si qabuu danda'a jechuudha. Irratti erga dadhabdeeti. Inni biraa immoo waan inni ulaagaa inni si gaafatu sabskraayibii meeqa nama gaafata wettan sabskraayibii 1000 si gaafata. Sabskraayibii 1000 si gaafata. Wochaaworii yookiin immoo saayitii 4000 si gaafata. Wochaaworii yookiin saayitii 4000. Viidiyoon ati hojjette saayitii meeqa herrege viidiyoon ati hojjette namni kan daawwate saayitii meeqa daawwate kan jedhu saayitii 4000 ta'uu qaba. Inni kun immoo kanneen kana ta'e jechuu dandeessu waggaa tokko keessatti. Waggaa tokko keessatti sabskraayibii fi saayitiin kee 1000 ta'uu qaba. Sabskraayibiin kee 1000 saayitiin kee 4000 ta'uu qaba waggaa tokko keessatti. Waggaa ol yoo darbe saayitiin kee sirraa hir'achaa adeema. Waggaatii ol yoo darbe garuu sabskraayibiin sirraa hir'achaa hin adeemu jechuudha. Gaafa seera kana guuttatte immoo biyyarraa piinii kan jedhamu jira. Piinii poostaa maatii keetti mattaa poostaa biyyarraa baasifattaa seera gaafa guuttu si gaafata itti guutta.
akkasumas immoo waan inni si barbaachisu jechuudha yeroo viidiyoo hojjettu viidiyoo kamiyyuu haa ta'u special copyright akkasumas waan adda addaa akkasitti hin finne of eeggannoo gochuu qabda. Inni biraan immoo namoonni tokko jechuudha akkamitti banamaa kan jettan immoo maqaa ani thumbnail yookiin immoo fuula yuutuubii irra isinii kaa'u isinitti nan hima jechuudha. Yeroo akkamitti argattu akkamitti akka hojjetamu kunoo fakkeenyaaf jechuudha. yuutuubiin akkasitti jira miti amma fuula yuutuubii irra hin jiraan. Fuula yuutuubii irraa kunoo ishee kanatu jira. Ela ishee qulfii fakkaattu kana jechuudha. Ishee qarqaraa kana ishee kana sarchii iddoo sarchi gootan. Fakkeenyaaf akkaataa itti yuutuubii banatan. Ela kunoo achirratti sarchi goota. Yeroo sarchi gootu akkaataa itti yuutuubii banatan kunoo ijoollota bana ejjetan jechuudha. Ilaala. Fakkeenyaaf Abdul App kan jedhu jechuudha. yuutuubii bantee ati hojjechuu barbaadde taanaan yuutuubii akkaataa itti banatu koorsii guutuusaa as jala jira jechuudha. Koorsii maqaasaa sinii barreesseen wanti irra sinii kaa. Koorsii akkamitti viidiyoo editii goota. Viidiyoo murtee amma fakkeenyaaf mana madaamii jirtoota anamma odeessaan jira yoon ta'e odeessaa yeroo hin jiru kana yoo gidduutti na dhufan viidiyoo kana gidduutti nan kuta jechuudha. Amma viidiyoo kana kukkutee ammas deebi'ee yaadan sila irra ture sana aggeeffadhee ittan deebi'a. Yeroo itti deebi'u walitti qaqaxxalu yookiin immoo viidiyoo kana walitti ida'uudhaaf kanneen akka CapCut akkasumas immoo applicationii CapCut akkasumas VN akkasumas immoo InShoot applicationii kana gadi buufatta. Akkasumas immoo suuraa irra keessa taa'ee yeroo waan viidiyoo sana ergaa viidiyoo sana kan ibsu jechuudha. Irra keessa taa'ee barreeffama adda addaa suuraa adda addaa babbareechuudhaaf kan isin barbaadu immoo Pixlab yookiin immoo PixArt dha jechuudha. Hunduma isaayyuu irra isinii kakkaa'a. Warreen sana yeroo irra isinii kakkaa'u maqaasaa gadi bubbuufattu barumsisaa guutuutti koorsii guutuusaa baratta jechuudha. Akkasuma immoo yoo yuutuubii banattanii garee uumtanii live stream yard kan jedhu nama 6. Live stream yardiin Abdul App makana jala jira. Subscribe 5tuudhaan live stream yardii galuu dandeessa. Live kallatti otoo hin taane live stream yardii banattee nama 6, nama 5, nama 4 taatee waliin irra teessee odeessuu dandeessa. Otoo qodaa dhiqxu yeroo qodaa dhiqxu maayikii kan kee qabatta warri kaan irra taa'anii si odeessu akkuma TikTokitti jechuudha. Akkasuma immoo barumsa qaba. Hundisaatu processii qaba. Inni biraan immoo tokko gaaffii kan na gaafattee imeelii madaamiitu naaf banee jira. Akkaman godhaa imeelii madaamiin si bantee jirti taana gonkumaa viidiyoo tokko hojjettee irratti hin gadhiisi yuutuubii illee irratti hin ejjetiin. Imeelii nama si baneen imeelii kee hin beektu taanaan paaswoordii kee hin beektu taanaan yuutuubii ejjettee erga guddistee kasaaraa keessa galta jechuudha. Kanaafuu imeelii mataa kee remove goota. How to create account new email jedhu jira yookiin immoo akkaataa itti imeelii delete godhan jette yoo barreessite daradaramee ingiliffaan amaariffaan oromiffaan daradaramee si dhufa jechuudha. Isa duraa sana delete gootee addisii new account create jette tokko jette imeelii haaraa kan mataa kee yeroo banattan kana isinitti himu lakkoofsa bilbilaa qabaachuu qabdu. Akkasumas immoo paaswoordii kee irraanfachuu hin qabdu, imeeyila kee irraanfachuu hin qabdu. Yeroo adda addaatti bilbilli kee yoo bade waan tokko yoo ta'e imeeyilli kee hin jiru taanaan imeeyilli kee hin beektu taanaan paaswoordii kee hin beektu taanaan waan ati hojjette hundisaa 0 ta'a jechuudha. Akkasumas gaaffiin biraa immoo lakkoofsa biyyaan banachuun ni danda'ama. Lakkoofsa biyyaan irra caalaa filatamaa kan ta'e lakkoofsa si bira jiruun otoo banattee bareedaadha. Sababiin isaa yuutuubiin dijiitii waan dijiitii 6 si gaafata. Yeroo amma yuutuubii bantuu lakkoofsa si gaafata. Lakkoofsa itti guuttaa. Lakkoofsi sun sirrii miti yoo ta'e isin dabarsu. Inni isin dabarsu ishii jedhee jechuudha. Lakkoofsa mataa kee ta'uu qaba. Lakkoofsa kee ta'uu qaba. Lakkoofsa kee miti yoo ta'e diimaa sirratti bobeessa inni. Kun lakkoofsa kee miti siin jedha. Kanaaf tokko lakkoofsa mataa kee si gaafata. Akkasumas bilbila amma bilbilli innan ittiin ejjedhu kuni
inni kun bilbila ani dura itti dalagaa ture jechuudha. Isuman kana keessaati immoo bilbila haaraa kanatti dabarsuudhaaf dirqama bilbila kee duraa si gaafata. Kooddii dijiitii 6 si gaafata waan ta'eef bilbilan qabdu taanaan dijiitii 6 sana iddoo irraa fiddeetti gashitu waan hin qabneef erga dadhabdee amma ni gaafa bilbilli tabalaashee bilbila tokkorraa gara bilbila tokkotti wanti kana keessa jiru isa sanatti darba jechuudha. Isa haaraatti darba jechuudha. Kanaaf isa kana gochuuf immoo bilbila haaraatti qayyaruuf bilbilli kee yoo bade yoo waan tokko ta'e koodditti sana si gaafata. Bilbila kee si gaafata. Uguma ati abbaa bilbila ugumadha. Ati abbaa chaanaala kanaati, abbaa yuutuubii kanaati siin jedha. Eeyyeen anadha. Yes I am yoo jette anadha yoo jette imeela kee paaswoordii kee bilbila kee si gaafata. Isan booda kooddii dijiitii 6 bilbila kee irratti sii fida. Si ta'uu mirkaneessuudhaaf. Yoo ati kooddii kana hin galchiin kasaaraa amma kana itti dadhabdeetiini jechuudha. Kanaaf iyyuu kana qabaachuu qabdu. Yoomiyyuu immoo taanaan liivii namaa jala teessanii tiktookii banattanii tiktookiin amma fooloo hangamuu yoo qabaatte sumunii tokko siin kaffalu. Fakkeenyaaf ani irratti jedheen jechuudha. Gara fooloo 70 ol qaba. Garuu 0 baalaansiidha jechuudha. Sumunii tokko hin qabu. Laayivii irra galtee yoo namni waa siilaatirraa kan hafe waan tokko bu'aan qabu jechuudha. Maaliif yoo jettanii inni kun bu'aa qaba. Isin fayyada boru dhugaa waaqaan siniin jedha. Ani waanan argadhu ani waanan jedheettan argadhe waaqayyo na gargaaraan waggaa meeqatti mucaan immoo har'a dhalattee har'an deemtu jechuudha. Abdii hin kutiina nan jedha yoo jettan ni hejjettu ati nama tokkoon gadi miti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf mucaan ani garee keessatti baree haannaatuuf yookiin immoo kabbee faamilii kan jettu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ani barumsi koo sadarkaa guddaarra miti akkamitti yuutuubii har'a hejjedhaa jette. Har'a garuu ishiin nama chaanaala 2 banee chaanaala 2 bantee irraa nyaachaa irraa hojjechaa jirtudha. Barumsa sadarkaa barumsaas hin gaafatu. Har'a biyya keessatti abbaan manaa namni reestooraantii adda addaa deemee bashannanu, namni uffata bareedaa uffatu, namni bakka lubbuunsaa feete ga'u, namni ijoolleensaa kunuunsamtu, manni isaa bareedaa warra yuutuuberaati. Hojjetaa mootummaa sitti hin fakkaatiin. Dhugaa waaqayyoon siniin jedha. Kanaafuu yoo ati argatte anaan na gammachiisa. Waan ani argadhu yoo ati argatte na gammachiisa malee nan gaddisiisu jechuudha. Maaliifi atis dafqa kee nyaattaa anis dafqa koo nyaadha. Hannuu laatu kaambaaniin nuu laata hojii keenyaatiin jechuudha. Kanaafuu waan barbaadan irratti hojjedha. Rifeensa keessan irratti immoo yeroo dura nyaatan hojjedha. Rifeensa koo irratti hojjedha. Waan ani rifeensa kootti hin dibne hin jiru barbareen dhabe. Barbaree qofa rifeensa kiyyatti hin dibne. Isa immoo qonqoofuu hin arganne barbaree jechuudha. Nyaachuufuu hin arganne malee silaa hin dhiisuun ture ani jechuudha. Akkasittiin malee tola siin dhufu jechuudha. Hojjettee dadhabde qodaa madaamii gadi guuree saayinaa gadi guuree nyaata irratti jedhee dhiqee akkasittiin monitaayizii garaa seera yuutuubiitti dhufe malee akka qalbiitti miti jechuudha. Inna keessattuu immoo ijoolleen ganaa waggaa 1 ganaa waggaa 2 mana arabaa hojjettan dhugaa waaqa feesbuukii irra teessanii haay heeloo madir ushuu arrab abalu gandaan maaloodhaan naman arrabsiinaa miisejjii namaa hin deebisiinaa hojii mataa keessanii hojjetadhaa isa bor isin fayyadu. Isa boru jiruu isinii ta'u. Isa bor jireenya isinii ta'u. Isa boru irratti galtanii boqottan gaafa mana madaamii irraa galtan qaxxi miindaan keessan 2tti cite sumunii tokkoon argatta yoo hojjettan malee. Innaa yoo galtan baasii baastu yoo kana hojjettan immoo ayyaan mana madaamiitti isiniin deebisu lammataa biyya ormaatti hin deebitan. Gaafa yuutuubii banattanii galtan biyyatti galtanii yuutuubii keessan hojjetattu mana ormaatti hin deebitan. Garuu immoo gaafa biyya galtanii hojjettan yoo taatan immoo yoo zim jettanii teessan birrii qabdan baastanii dhume isin harkatte gaafa dhume filannoon keessan biyya ormaatti deebi'u mucaa keessan ormatti laattanii boossisaa dararaa mana ormaatti deebitu jechuudha. Isinis umurii keessan mana ormaa keessatti fixu. Kana otoo hin ta'iin immoo ammaan qabaatee hojjedha. Wal gargaara. Maatii walii ta'a. Wal jajjabeessaa. Guruuppii hidhadhaa. Waliin hojjedha. Sabiskiraayibii yeroo kadhadhaa nama jala deema. Yeroo kadhattan immoo yoo har'a namni tokko sinii ta'e har'uma deebitanii taatuuf otoo hin taane ganaa sa'aatii 24 booda walii deebisa. Yoo ati har'a naa taate ani immoo boransii ta'a. Akkasittiin
kadhadha warra chaanaala gurguddaa jala qaban warra komentoota baay'ee qaban jala deema naa ta'i jedhaa hin sodaatiina kadhachaan ture ani dhugaa waaqayyoo kadhachaan ture kadhadhee guyyaatti sabskraabii tokkitti argachaan ture amma garuu ofuma isaa ufaa deemu amma ofuma isaa guyyaatti sabskraabii 30-50 ufaa oola maaliifi hojii keeti waan ta'eef kana isiniin jedha obboleewwan kiyya obboleewwan qaalii baay'ee sin jaaladhaa dhugaa dubbachuuf baay'een keessan galatoomii kan jettanii isinillee galatoomaa hedduu tokko isin jaaladha hedduu tokko isin kun hundumti karaa keessanii jechuudha ani qobaa kun waanan godhe tokkollee hin qabu jechuudha karaa keessan kanan har'a jabaadhe kanan har'a nama ta'e kanan har'a ol jedhee akkasitti ija jabaadhe hojjechuun koo karaa keessan kanaafuu isin narratti ani isin irratti walii wal jajjabeessinaa yaada qeeqa yoo qabaatan komentii jala kaa'uu dandeessu turtii gaarii isiniif haa ta'u sodaachaan jira jechuudha kutaa biraa keessa galee utuma qursii hojjedhuuti ufeen viidiyoo isinii waraabu jechuudha turtii gaarii isiniif haa ta'u abdul aabbiidhaan sarchi godhaa akkasumas soof umeer oromeen yeroo isin nama tokko sarchi gootan asii gadi daradaramee isinii dhufa akkaataa jettu waan argitan akkaataa itti meelii banatan akkaataa itti yuutuubii banatan akkaataa itti tambineelii hojjetan akkaataa itti viidiyoo lakkisan akkaataa itti kana jettan hundisaa yuutuubii irra jira barumsisaa koorsii asii gadi daradaramee jechuudha turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaannaa tura.